dhawaan guyyaa lamaaf bahamee gaafa guyyaa jaheessoo dhibaayyuudhaaf bahan. Haa waaguman namaa dhagaa yoo itti kennanu roobaaf nagaa itti kennan suga bokkaa itti kennan roobi na dabredhan sugi na dabredhan haayoo na dabredhan bultum waliin bulledhan bultum waliin bullaa ormaata waan cufnaan dabredhan ormaati sun yoo aga gadoom kana ka dhufirri ka namaa tolfedhan roobi ka ganna kana ka ganaa dhuf ka irri namaa gabbat fedhan saafe namallee kanaafu waan sun cuf akkasiin dhaamanne biyyaa dabarsine jira. Dhibaayyuun kadhannaa waaqaatiin gaafa dhibaayyuu bahan horooroo fi lichoo qabatanii hayyoonni garbaa fi adulonni ganamaan ka'anii jaarsota shan wiisan. Jaarsota kana keessaa afur jaarsa kosii, raada abbaa raagduu nama kennu tokko, raada roobaaf hoolaa mogciisii namoota kennan iddoo moonaa isaaniitti deemanii uwwisan. Jaarsota kaalaa immoo moona abbaa gadaa keessatti uwwisan. Dubartootni bariin ka'anii foduu haru moonaa horii fi butumee duubatti haati manaa kaatee hartiim. Gise sadii arganam beekni dhibaayyuun baanam gulan ba'a hayar loon irratti yoo maree gaddeebi'u miisa ka jila bokku jilaan ba'a daanni saaflichoon ba'an saddeetallee haakeeyyatanii jiraat kullee waan aadaatiin ba'an cirwaana ak jirtiin jirna kiyyate deemani gisa jila ufirra baaseetiin inni jilaan ba'a kanallee nakkennaaf. Inni kaayyo fiin fudhate ndee meeshaan ni ba'uun sun maxxaarri fallacha ciicoo dhalee sun cufisee itti ta'een inni garbee hidha guurrate ndeemuun yoon ittiin kennini fudhate ndeemu. Inni nu baanuuf yaa'u jirruu fi dhibaayyuu dhibaayyuu galma dhawa dhaamsaadha. Dhibaayyuu galma dhawa dhaamsaadha kanamma inni kun inni waan kun maxxaarri dhala inni daandii isa kun inni lichoo. Kun bokkuu jedhan kan lichoo jiru kan fudhanne kun immoo ruufaa fi saddeeta wanni nuyi jifannu kan baadduu jechuudha. Waan kana wanni kun ittiin yaadaa ka jiraati. Waan kan fudhanne amma gabbayyuu jirra amma harduraaf gabbaane harduraaf gattee teessee adoo hin bobbaane dubartiin dhuftee nu muudde nullee loon eebbisaa oraa bulaa deebi'a jecha adoo yennuu loon yoo isaan bobbaane garmoonaa. Dhibaayyuu deemna. Dhaleen jedhan tuni waan dhadhaatti naqani dhadhaa kan achi warri tataa kaan hin muudan mata kana. Kaayumsi jedhanii oraa bula jedhanii dubartiin namuu dhiirsoowwani fi haati manisa hin muutti dhadhaa irraa akkas harkifti kallachi qaba. Amma garmoonaa dhibaayyuu ba'an. Hoo sii guuleessa jettee buulessa rifeensa muddiifim innis gama isaatiin butteen bulaas hin dhabin buleen moonaas hin dhabin jedhanii yeroo loon irra bobba'an horaa jedhanii horii eebbisum. Butumee duubatee akka rumuudhaan muudatee eebbifatee kaa'ata. Amma achas furuuree dhaataa dhufta. Harma furuuree hin dhufte. Nii akkas. Furuuree hin dhufte. Furuuree fororsaan roobe amma kan kadhataa dhufte yoo moona dhibeeyyuu itti baata amma jedhibii jijjiiramta. Kanaan gama moonaa dhibaayyuutti deemuun moonaan dhibaayyuu kun dursee waan qophaa'uuf karra lama qabam. Harri tokko seenaniin kar seenaniin tan ifirra hin deebi'aniin har biraatiin ba'anii yoo gad ba'an ammoo fulumsuniin gad hin deebi'ani naanna'ani taaniin deebi'an. Akkuma dhufaniin ittiin seenan karra dura taa'anii wal eeguun erga dhibaayyuun hundi wal gahanii duuba warri adulotaa fi hayyotaa akkasumas dhibaayyuun gaangilii irraa jiganii ni muratum.
هاي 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 وقداياس قداياس مدروبي دبي مرتين دولا ورقيس رينجا ورقيس بوكارو لفسوقيس برمقرم سرسي المهد الارضي نخون خون يلوب باس دبان هاي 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 وقداياس قداياس مثال بابوي دبي مرتين رينجا ورقيس دولا ورقيس بوكارو لفسوقيس ابيارسي برمقرم سرسي نخون نخون يلوب باس هاي هاي وقداياس قداياس مثال بابوي murannaa kanaan booda gara moonaa dhibaayyuutti seenan yoo kana adoolonnii fi hayyoonni bakkuu fi jaarsa kosii dabalatanii gollatti galanii duubaan ta'an fuula ilaaboruutti deebifatanii ta'anii ammas muratan. Ardaa jilaa booranni wayyoomse keessaa tokko guutoo ol gabbisaati. Guutoo ol gabbisaa kanatti immoo yeroo ammaa kana obbaati gadaa guyyoo gobbaatii fi warri arbooraa asitti dhibaayyuu ba'anii jiru. Dhibaayyuu gaangileedhaan yookaan immoo kopheedhaan seenuu waa hin danda'amneef gaangilee irraa jigee yookaan gaangilee irraa bu'eetan amma gara dhibaayyuutti seenaa jira. Dhibaayyuun maali? Dhibaayyuun kadhannaa waaqaati. Dhibaayyuu kana osoo hin bahin dura moonaa dhibaayyuutu ciramaama. Moonaa dhibaayyuu kana erga ciranii booda dhibaayyuudhaaf yeroo gara kanatti dhufan jalqaba gaangilee yookaan kophee irraa bu'an. Gara moonaa kanatti erga seenanii boodas ni muratan. Kan muratan haayyuudha. Kan jalaa qabu ammoo makkalaama. Kaayyoon isii guddaan amma eebbuma. Eebbaan waan hin eebbifne qaba. Yaa ayyuubii nagaa raabaa kuusii nagaa jedhu dhalaa dhalchii nagaa dhalaa hormii nagaa uumatiinuu nagaa eebbisanii fuudhan ba'an hin qabne looniin eebbisan namni eebbisan namni yoo eebbisan dhalaa hormallee uumatallee yaafi yuuballee raabaaf kuusallee namni hin eebbifne hundi eebbisan akka waan laftan jira uumata laf jiru cufayyuu hin eebbisan wanni tokko hin eebbifne jirtu kaayyoon isii guddaan wanni namni hundamme. Mi'a ganga kan guurratee alaa yaa'uuf kun eebbifatee waaqa yaammatu waaqa hayyoo yaammatu haguummaa hundaa akka yaammatanii haal biyyeeffanne mi'a ganga kan cufu guurranne amma guyyaa kan akkasaatii bortii nama kan jalqabne akkasaatii sagaleellee asillee sun turre maali fannaan jiru guddaa tasaa jira armukee turree waaquma kadhanna waaqinu turoofinna kan agadaan sadeen uyyuu nuu yaammatti yoo yaammatan ammoo uummata hundaa yoo akka yaammata. Jaarabee jiru ete abbaan gadaa jaarsa tokko hayyaamani jira hayyoo cufuuf agireefu yaaman garte hayyaamani. Jilti maal tasaana itti muradhu hayimoona sirriigeedha. Itti muradhu hayimoona sirriigeedha. Ayyoon murata makalii jala qaba. Yeroo kana abbaan gadaa muuda hoyyooyyoo jilaa dhaachuu jalqabamu. Yeroo abbaan gadaa. Hoyyooyyoo jilaa dhaatu akka hin dogongorre kan bira taa'ee gargaaru jaarsa jila beektuutu jira. Hoyyooyyoo jilaa. Mala marii nagaya hoyyooyyoo jilaa. Abbaa warra nagaya hoyyooyyoo jilaa. Niiti dhiirsa nagaya hoyyooyyoo jilaa. Ilmi abbaa nagaya. Alaa warra nagaya hoyyooyyoo jilaa. Dhalaa dhalchii nagaya hoyyooyyoo jilaa. Dhalaa hormii nagaya hoyyooyyoo jilaa. Jireen jiru guutatti qaraayyuu ati taphi hin geenye jireen jiru guutatti jirti aadaa guutatti asaayyee haachifatu asaayyee jechuun aada boonaa guutu guutu gaasaanii qabagarta. Kana akkana cibir qabdii akkana cibir kaan akkana yaali gadhiisa asaayyee haachifatteen kan jireen jiru guutatti jirti aadaa guutatti asaayyee haachifatte inni mormu guutatti ciicoo miyyuu guutatti ciicoo kana beektaa kan marka qaban kan ciicoo miyyuu guutatti inni mormu guutatti ulfaataa maxxanfatte. Muudi kunis Waaqayyo garoo boree hooyyooyyoo jilaa. Boruun garaa waaqayyooti hoo hoyyooyyoo jilaa boruun waaqa hangafa hoo hoyyooyyoo jilaa lafti duuban bariine liiban hangafa lafaa jilti duuban obbaane
fiixeen nama hangafa jilti duran adeemne waaqayyo garaa booree boruu sulul hin oolle boruun sulul hin tolle duumas gubbaa kenne baattoon sulul hin tolle daa'ima gubbaat kenne collee sulul hin tolle luugama afaan keenne fuuloo fuulatti keenne kooraa diidarra keenne ijoollee gubbaan keenne irreen sulul hin tolle arboora harkatti keenne arboora jaarsa ilmaa ilmaan horii buli boora nagaan gali kan horteen daara ba'i aduulaan bahee jila aduun baranan jirre sugaaf bokkaatu jira hooyyooyyoo jilaa jecha faarfatan. Kana booda akkuma duraanii abbaan gadaa jaarsa mana galmaa waan itti aanu yoo gaafatu jaarsi mana galmaa roobaaf nagaya obbaatii jilaa shanan qaaddii burqaa kaachisii jedhanii dhibaayyuunis hooyyooyyoo jilaa dhaatan akkas jechuudhaan jiloo hoo jilaan naa deemaa hoo roobaan naa galaa hoo ollaan nagayaa hoo ardaan nagayaa hoo jedhanii yeroo baay'ee irra deddeebi'anii dhaatu. Kanatti aansuudhaan torban ciicoo abuuruu kan jedhu nama torbatu ka'anii iddoo ciicoon itti qubatte irra abuuruun ilaalanii beeku. Abuuruun taam deemte na tanatti taara akka jilti wal dur deemte taa abuuruu ciicooti taama abuuruun tun abuuruu rooba nagaa jedhanii eegi abuuraa deeban ka odeessan sun hareefu fudhata ka'a. Kanaan deemte tara tara deemti. Taraan tokko abuurtuu dhufa taraan tokko odeessituu tarsa ta'a ijaarsatti odeessa in odeessa waan galaniin haasa'an jechuudha. Abuuruu abuuruu rooba nagaa jedhee haree fuuma garte bokkeen roobe jedhanii bokkeen roobe ala giyaasee arguus ha jedhan kana abbisaanumaani yeroo marra baasaani loollee marri ba'e nama leegee marri ba'e aananii hin mirgani tan eebbifate. Torban kunniin namoota raada roobaa raadi abbaa raaguu hoolaa moqxiisii fidan isaan kun afur yoo ta'an namoonni sadii dhibaayyuu keessaa itti dabalamuudhaan torba guutuun yeroo sadii muka moonaa sana keessa jiru irra naanna'anii daannisaaf lichoo qabatanii yeroo sadii naanna'an yeroo naanna'an kana waan isaan dhaatantu jira akkana jechuudhaan ciicoon nuuraa gurraatti goobaan nagayaan arm ejjitii jedhan. Tun abuuru am rooba nagaan arm ejjita ka jedhu. Warri am ciicoo nuura gurraattiin rooba nagaan arm ejjiteedha. Ciicoo san baanan arda kanaan nuuredhama aadaa irratti. Aada gamlii ban waan achi galtiin ta'iniif maqaa sun irraan gorsan. Maqaa irraan gorsan. Nagaan arma jiru ha jedha. Yoo arma galamtuu bakka haani abuuruun misgarta abuuruun misgartede. Amma oduu taa'in jidduu xammala jildhibi baasanii shanan qori burqa haachisii jedhanii shanan qori burqa haachisii jedhanii oyyuuyyuu jira jedhanii deebanii ammallee maan ta'an. Woono gartee am. Abuuruun misgartee akkuma ijoollee taphattuu kan ta'anii akka namaanii waaqii danda'a. Irra deddeebi'anii daannisa itti qabuudhaan yeroo sadii irra maranii erga xumuranii tarree galanii fuula dhibaayyuutti deeffatanii dhaabbatanii daannisa isaanii wayyaan maranii tarree dhaabbatanii qiccayyaa dhahatan qiccayyaan maqaa sirbaa dhibaayyuu keessatti sirbamuudha yookaan immoo. Dhaatamuun qiccayyaa hoo roobaaf nagaya warreen sii hoo waariin sii hoo elelleen sii hoo elemtuun sii hoo obbaatuun sii hoo okaatuun sii hoo bishaantuun sii hoo marsituun sii hoo daachituun sii hoo gurbaan sii hoo jiidhaan sii hoo malkaan sii hoo maddaan sii hoo margaan sii hoo halkaniin sii hoo guyyaan sii hoo jecha itti ofiisaan waan waaqa kadhatan. Maqaa dhahaa irra deddeebi'anii wal harkaaf gochaa jedhan yeroo torba fuula dura isaanii dhaabbatanii jecha kana dhahachuun dhibaayyuun ta'anii roobaaf nagaa jedhanii jalaa qabamu warri torban kun gadi jedhanii duddaan lafa ga'anii waaqatti ol garagaranii yaa waaqa rooba akkasittiin lafaan ga'e jedhanii
kadhatanii ol ka'uun. Dhibaayyuu kana yeroo dhibaafatan ciicoo fuuldura isaanii kaanii torbiin as dhaabbatee qicayaa sirba yookaan immoo dhaayata. Egaa kadhannaan isaanii inni guddaan roobaaf, margaaf, namaaf, nageenyaaf kanaaf kadhatan jechaadha. Egaa Booranni akkuma kanaan dura dhagaa turtanitti joota dheeraadhaaf bara kana bona keessa ture. Jila kana obbaafachuudhaaf yeroo isaan Dhibaayyuu kana ba'anii jedhan garuu roobni kunoo duumessi dhufuurratti kan inni argamu. Egaa waaqa wajjiniin hammam akka isaan walitti dhiyaatanii jiranii fi kadhannaa isaaniillee waaqni akka inni dhaga'uuf kan hubannu jechaadha. Amma isaan asii ba'anitti yookaan immoo Dhibaayyuu kanarraa ba'anitti garuu roobni isaan tuquu waan hin qabneef hin roobu naannoo kanatti waan jedhu amantaa qabu. Qaleessas immoo gara Arbooraatti akkasumas Hawwaxxuu biratti deemnee ilaalleeti jirra. Naannoo sanatti xumuraniiti kan isaan jiranii Dhibaayyuu. Xumuranii Dhibaayyuu manaatti gaafa deebi'anu galgala sana roobni roobeeti kan inni jiru. Kan isaan kanaas egaa bakka sana amma asitti yaa'a isaanii qubatanii jiranitti. Guyyaa borii booda akka roobni kun roobu abdii qabna jechaadha. Yoo kan roobamu roobaleedhaan kan akka bukkeenyi roobamu waan kan warra kan ciisee lafaan gasuun buka achi waaqa kan roobacha. Akkasii jennee kadhanna. Yoo isin immoo amma reefu asiin duqara amma bakka lam taa'uu jiru reefu as teenne mootu nam tokko malee bakka iddoo lam taa'an. Amma wanni eebbitiitu wanni isin guddiftee tortuuf mar bisaan. Bultuu namaa, bultuu sa'aat, hormaa, dhalaa fi dhalcha waan kan cufaa hin turte. Waan kan cufa gurminna namaatu iyyuu nam gurmeessu, guddisu, hormaata namaa kan baay'eessu wanni eebbifatan ta'an. Hin eebbifatan waaqa yaammatan. Waaqeffachaaf waaqa kadhachaan teennallee eebbifachaan teennu guddoon ta'an. Torban ciicoo furaa. Torbaan miyyuu furii ciicootaan qadaadii irra buqqise. Qadaadiin beektaani. Qadaadii irraa akkan dhiyaanii seensa akkan hidhaniin kaane irraa akkan mulqanii qadaadii qookkan buqqise. Irraan fuudhe. Yeroo kana torban sun kaanii ciicoo walitti qabamu sana hundiyyuu irra deemuun xaxoo isaa qadaada ittiin hidhan irraa hiikan callisanii hin hiikan mijuu furre furmaati roobe. Jechaa waatii haada irraa gargar baasu yookaan immoo qadaada buqqisuun. Torbaan miyyuu furuu jedhanii torbaan la dhufte yookaan torbaan lama yookaan torbaan tokko. Yoo torbaan lama nam fudhanii afuriiti yoo torbaan tokko nam torbaatu hin beekta. Amma miyyuu furree furmaatii roobee itti Dhibaayyuu hin taanju waaqumee hammatan malee waaqni roobii jechuudha. Warri Haayyuu fi Adulotni muratanii ka'anii ciicoo qubsiifatan yeroo kana. Dubartoonni talba yookaan aannan itittuutti cahaa jiru qabatanii dhufan. Yoo dabarsan akkuma kan nadheen yaaman nadheen tun immoo talboodhaan talboo jechuun dheebotanii nama kun godhaa akkaa talboo isaanii lallabaa namaa achi deemee lallabaa talboo koota irra lallabaa ari ayyaa. Tarboonni kootaa yoo dhalli isiin qaraan beektu dursa yoo kan jiru lafa qophoofne isiin ta'ee naqatti aan xiqqoo tokko hin naqatti hin beektu waan taateef. Amma yoo asirra yaamte talboon kootaa jechuu amtuun areerate bishaan kan areerate ohoon hin qabatte hidhaa adii isheen kan hidhaa ta'e nuyoo baafanne naan qullaa hidhaa turan qabna. Hidhaa sun immoo warree achi gubbaa haa ohoon isinirra achi haa dhufaan hidhaa sunii akka tiitan hin seenaa agoganii aanaaf sunam asirra Warraan guyyaa kana talboo jedhanii aananii nuu dhufa. Talboo guyyaa kana gara maallin dhufa. Jiltii warraa gasuma nuunami immoo moona Dhibaayyuu keessa numaa kana. Namaa maxxaarri guurratee maxxaarri jechaana. Haati warraa talboo qabattee moona Dhibaayyuu hin seentum. Ijoollee dhiiraa isaan waliin dhufee haadha harkaa fuudhee abbaatti kennitu jira. Moona sana dubartoonni akkuma hin galle
ور إيرالي حاجة يرون غلومسا غهوتي مونا كيسا همبان إجولين تلبو مونا إبايو سنسيساني أبوتي إبايو تبان أنسيسان وريكنن خوسي غماتي وري إبايو يو آنن كنفودتن بوناغن نغماتي هو آنن آنن كوفي هو هاد أفلمي هاد أفلمي إلمي هو سلة سلان كوفي جداني لغن إجولين اللي أقول آنن إتغيسن يو آنن كي ساين أمني حقا كوفانيتي ونتاني حقسني لغن آنن يو كان مو تلبون كن قوياتي يرو لما رفافيم واري درافي واري بودام إبايون آنن كانان على حقا إبايو كي سابانيتي نيات برا هنفرأتن واري جلتي تلبو ونچوت آنسو يوباتو چيچو داواتا يوبا چيچو داواتا اما اللي يا مهانكا يوبا چون اما جارول سرسن سنيني مماله ابان قضاء چفتنكا ايوهتي چفتنكا يا اخونو قدانكا نم مطار تخيرنا تماله جيسي مطار تخيرنا تخاني مونافدي چون مونالونيس يچو مونافدي چون بلس يچو اكرارك ساراتي فادي دي دبوسه ادين سكن كيستي جارسولين منغال ما سدن جارس تخالا دبلته درديمو دان بوكو حيوني في ادولن اكسم ايبايون برا نموت مراس ثاني متاري قبتني التي اكاتا انغف ما سانيتين جارسو تكنتي اناني ايدو تشيچون قبتير يرو سدينان نو يرو نانان كن اكس جيرو تشيچون نورا غوراتي ware hagayya dofte hagayya muchi dofti miche darara dofte darara kilu dofte wari nagaya dofte korma lonra dofte bule garmamu dofte rada jibicha dofte korma goromsa dofte jedani warri torbani kaani qico gurani waradi bayutti debisum yirokana wanti isan jedan وارين غلطي جيچودان ابا بايساني بربادودان قودوم كانبود ور ادولافي حيوتا مرتني ترتيب دوران اتين دوفن سان اوسو هينچين جلا باغا دراكاسني ارديبيوم بوله بوله بندرونا دوله رامنا دوسابتاي دوري سباك دوخرايوتاي دوخرسانا ماوري دوغلامنا دولا غير دوباخوسيتاي دوبغانا باخوسي عملنا تاي دوام فيچو فرغان دوسيرا غير اغ ادم سكنه كيستي چيچو قفتو ايدو ججيرا ملي خان اكو مجرتي تفوفام جلتكون يرو ادون لتوراف ديمتو هادي ورا نموت سدن خريفيدن سني غوداناني وفاني مونات إبايو كيس قباتم يروكان ميشا آدائتين غودانان كانكا منو غل برچوم خلو ساقا سيكيفي غرفوفي خلو قاباتاني رفان نمني إسان غرغارو اللي إتي درامام ورّي معاني كاكنو جالانا هاقوم جرّو نقول يعني معاني ورّي نولين قربة نولين قربة نولين قربة أقال لما فاتني كار حنا ما يدني سرين كار هاقوم قبل ريتنوانا هورين جلاف بربادة مكو كان أكراد روبا رادراد دوفي هولا موجيسي خوفتاني رفوم موناسن كيساتي ورّي سادينو منا إجارتاني قباتاني اتسينو كنبودا سرنا موسن سرو كان قلم خوري سناتو ججي فما سرنا موسن سرو خوري كانا ابايوف ورده غرساف دوفانين علاتي نمنبرا ارغون ادمتيم جلتي موسن سرو خوري جلا راوتمن علاسوم ابايون ابفتاني غرمن منسانيتي قجيلوم هاي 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 غدايات مدلوبي دممرتي دولورغيس لينغورغيس بوكارو لفسوغيس برمغرمزدي مندارتي نوغون هون يلوباس دبن هاي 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 غدايات مدلوبي دممرتي لينغورغيس دولورغيس بوكارو لفسوغيس ابيرتي مغرمزدي نوغون نوغون يلوباس ويا سدفا ديبايون منوالير ناناودان بونقلاني صورتني لأدامو داتني مجوالتي كنني نياتا لغاولن
ويكنا أولاني يولفت إيته بريوب جدو لولا فجافتان لولا فجافنان مالي سغنتان كن أكنو جلا هندا بريف هل كان كيسا ساتي سدتي بكا تيف نيكاني ميشا ورابي كينيا توتولفاني غر أرداجلا غوتول غبساتي سريكوف أوفكو بيسنم يوال كان كيسا ساتين سغلتو أولا غيوغو باتي بانم أكو مسينين بوكون بهي لولاو فررافة جافردا جريل اللبم حقا كنيسة باليتي سرنو تجران توربان قبن نيريان نام هرابو لام